Dhaabadhu hin dabarsin har'a namoota shaniif jechuudha kaardii abbaa 500 qopheessineerra waan ta'eef maali gootanii akka badhaafamtan isinitti hima boodarra amma immoo gara viidiyoo deemna jechuudha. Bal'inta gujii girjaati deebitee aadaan xiyyaati. Gaaffii namoota hedduu kan ta'e Oromoon Gujii gootota qaba kan jedhudha. Oromoon Gujii eeyyen gootota qaba. Eenyu akka ta'e isinii tarreessa namoonni hanga dhumaatti dhageeffatanii kaardii abbaa 500 nama 5 badhaasa qabdanii viidiyoo kana kompiiliinki sheer godhaa namoota bira dhaqqabsiisa isiniin jaalanna. Tokkoffaa irratti goota Gujii keessa inni tokkoffaan jechuudha. Xulaa Duubee goota xiyyaara gubee jechuudha. Adate tulaan duubee obbedan soole balloo jannatu yaara gubee obbedan soole balloo lukkubi baraa dhibbaa obbedan soole balloo hin fayyuu wadhaanini obbedan soole balloo Oromoon sodaan beeku obbedan soole balloo. Lammaffaa irratti goota Gujii keessaa jechuudha. Badhaadhaa Garcuu goota caaluudha jechuudha. Oromoo biratti seenaa isaa kan dhokate badhaadhaa Garcuu. Yaa badhaadhaa Garcuu wayyaanee arguftee duutee soaree gamtu. Yaa badhaadhaa Garcuu biyya teetiif jettee takkatti tan qabdu lubbuutee wareegde. Seenaan si yaadata yoomiyyuu maqaa kee qeerroorraa feembuluu ni baasaa gumaa kee. Kaayoon Oromoo. Sadaffaa irratti goota Gujii keessaa beekamaa Dooktarii Aagaa Xeenxeenoo jechuudha. Goota gadaa biqirchee goota gadaa addaa kana akka gadaan hidda gadi fageeffatu goota godhe keessa Aagaa Xeenxeenooti jechuudha. Goota Oromoon Gujii qabu. Kolbaa kana eebbis, kora kana eebbis, ilma eebbis, intala eebbis, bara eebbis, barii eebbis. Tanuusin bari tana atini dubbii nagaa, dubbii hubannu, dubbii fudhannu, ilan nu qabdu, gurran nu qabdu, nama waan wallaale gaafatu, nama waan gaafate baratu, nama waan barate qabatu, nama waan san caqasu, nuu kennu, gurra dhage'u, ila laal, gurra wo dhage'u, qalbee wo qabatu, sammuu wo qabatu, ati nuu kennu, ilma nagees, intala nagees, bara rooba amarraa nu hamburte bara roobaa kanarrallee nu hambur rooba kana rooba misaa rooba mirgaa ka ilmaa nagaa ka intala nagaa bara jiru dhukkuba jirullee ka dhufaa jirullee ati dhukkuba dhufaaru ooli. Gootichi keenya Hacaaluu Hundeessaa waa'ee Oromoo Gujii maal jedhame dhageeffannee olitti deebina. Godina Gujii deemeen ture hoteela tokko eebbisiisuudhaaf deeme. Waan ajaa'ibaa tokkoon argaan hoteela eebbisiisuun deeme gaafa godina Gujii magaalaa Shaakkisoo deemu. Magaalaa baanii halkan keessa sa'aatii 5 konkolaataa fudhatanii baanii motorsaayikiliidhaan na simatanii halkan keessa sa'aatii 5 Finfinneedhaa akka mana achi ga'utti bilbilaan na hordofaa turan eessa geesse ennaan deebi'u immoo galaanaa fe'anii na ergan. Ummata Oromoo Gujii sanaaf baay'ee kabaja guddaan qabaa fi baay'een isaan galateeffadhaa isaaniin irraanfadhu kanaanan isaan yaadadha. Hai kode daimatia hai kode daimatia hai. Namooti viidiyoo kana dhageeffattanii sheer kompiiliinki gootanii laayikii gootanii dhugaan namoota shaniif jechuudha. Keessa deemnee kaanee kaardii abbaa 500 caarraa buusnee kasin badhaasnu ta'a. Naa galatooma naa jiraadha. Paartii lammaffaan viidiyoo kana itti fufaa jechuudha. Hadaraa keessa kompiiliinki sheer kompiiliinki godha. Oromoota hunda bira na dhaqqabsiisa isiniin jaaladha naa jiraadha. Hai kode daimatia hai kode daimatia hai.